Duris magaalaan tun Oromoonis tiyya jette, Somaaleenis kiyya jee. Mootummaan federaalaa isin lameenuu hanga mootiin takka kennamtu wal tahaa fi wajji bulchaa sabaa sablan haammadhaati jedhamee deebisaan kenname kana. Kanaafuu waggoota shan shananitti bulchaa jira. Dachii dabarsinee kenninu dachiin yookaanis tiyya qofaa miti, kaaree 150 takka maqaa kadiirootiin jiraatee kaartaa nama gurguruu miti. Shunkurtaan taane yookaan dinnichaan taane magaalaa baasnee, kuduraa fi muduraa baasnee chirichaaroodhaan magaalaa ka gurguru. Eenyu ka mallatteessu? Mallatteessuuf hoo eenyutu mirga naa kanne? Kaabinee as jirtuuf hoo eenyu mirga kanne mallatteessuudhaaf? Maaliif haasawaa dogongorsiisan? Hawaasa dogongorsiisan. Hawaasni as jiru jaalalaa fi kabajaa wajji jiraachaa jira. Soomaalee fi Oromoonis obboleeyyanii kalees wajji turan, har'as wajji jiran, borullee wajji horan. Magaalaa tana keessatti ibiddi qabatee ture ni beektan. Hogguu takka saba Oromootii Soomaalee wajji lolan, hogguu takka saba Oromootii Amaaraa wajji wal fixan, hogguu takka saba Oromoo, sabni Oromoo nama haamata malee ganama dabree namaas hin miidhu. Hawaasa takka hawaasni kun wal jaalatee wajji jiraachuu jira. Kanarraa kan ka'e maaliifi magaalaan har'aan tana magaalaa dabarsamtee Soomaaleef kennamte maaliif barbaachise? Gammachuun obboleeyyan keenyaa gammachuu teenyaa miti. Heer dhiisetti UNESCO irra galmaawee wanni galmaawee heera akka galma heera abbaa gadaan galmeessisanitti obboleeyyan keenya kan Soomaaleetiifis kenname. UNESCO dha, kanaafuu dhugaasni magaalaa kana dhalate obboleessa keenya. Heer-Iisee bikka itti kaayannu siidaa odoo hin tahin kitaaba siidaa fakkaatu waan Heer-Iisee ibsuu danda'u. Ok, arkadhaa, rakkoo hin qabu. Kun magaalaa gurguruu miti. Gaafa paarkii maqaa Alii Birraatiin moggaasne obboleeyyan Soomaalee nu wajji dhiichisaniitiin kan kabajaa turan. Gaafa galma Afran Qalloo dirree kubbaa keessatti ijaaramee eebbisne san gammachuun nu wajji dhiichisaan turre. Anaaf naa haa godhamu, obboleeyyan keenya kan hojii jiru immoo harkachuu hin qabu. Akkasii siin ta'u obboleeyyan. Warri wal dandeenyee namni biyya takka bulchu rahima as keessa jiru hundaa sabaa sablammanuu haammatee deemuun dirqama isaati. Ammoo kana warri awlan oofaa jiru, warri takka takka aktiivistiin positive ta'anii social media irratti waa'ee Dirredawaa akkanaa miti jee kan ibsu jirus haa galatooman. Warri galgal immoo warra faayidaa as dhufanii asirraa nyaatanii dallaalummaa hin dalagnu nuti egaa. Waa'ee dallaalummaatiin namaas hin sodaannu. Kanaafuu gaafiin isaan gaafatan ni jira. Nuti magaalaan seera qabeessa, akka seera qabeessatti haa hiikudha, wanni biraa takka hin jiru. Kan garii ammoo butameeti maquma Oromummaatiin butamee kaachi taa'ee nama arrabsus ni jira. Magaalaan hiriirri ba'ees hin jiru. Namni hawaasni wal miidhees hin jiru. Hawaasni nagee haanii gammachuuni wajji jiraachuu jira. Misooma baadiyyaa dhaqaa laala, hawaasni sulula hojjechuu jira. Yoo rakkoon jiraatee rakkoo dhugaa sanii jira jaame, okay. Bara amata waggaa 10 dura dachiin kaaree meetirri 5,000 aadaa galma aadaa Oromoo abbaa gadaatti ijaaramu jedhanii kaaree 5,000 kennamee jira teelee duuba. Obboleen keenya kan Somaaleetiifis 5,000 kennamee jira. Soo kana ijaarrachuu kan danda'u ijaarrachuu ni danda'a ammallee. Oduu godhuu odoo hin ta'in namu ona fi yoo ijaarrachuun mirga isaati. Sanii ala bar Guraageefis mana aadaa kannine, obboleeyyan keenya saba biraatiifis kannine kannamee jira. Suu arra kun maaltu adda godhe? Waqtiin amma jiru nagaya magaalaa tanaa booreessuuf, jaalala gaarii tokkummaa bulchaa deeman booreessuuf, Kadiir kophaasaa wanni godhu hin jiru, wanni kannuus hin jiru. Yoo ni kanna jenne illee kannuu hin dandeenyu. Magaalaan magaalaa federaalaati.